Hayyee. Hogguu xayyaarri naan ka'e haa. Hayyee. Maal jette? Hogguu xayyaarri naan ka'e. Akkasii kaa. Boo'ee moo bobo'ee. Yeroo maa siroo san maa akkasi bootta sii bilbilee fuula kee keessa cufadheen bootta beekta yeroo xiyyaara siin ka'u san. Yaa rifadhee takaa hogguu xayyaarri naan ka'e takkaa xayyaara koreen beeku. Hin sodaanne gam jechuun samii gubbaa hogguus deemu sodaatte. Sanii laaffisii yookaa. Yoo amma bakka san dhofne. Waggaa goone makiinaa horree beekta. Doktor Ifnaan. Doktor Ifnaan tiyya naa jabeessi gaa. Thank you. Aya aya aya. Tiyyaa. Laa mucaan abboo Yaa saahiba. Jaarsi namaa kun kabajaa eeggate. Wallahi jaarsi namaa kabaja qaba daraja qaba. Wallahi dhugaa siidhaam akka nama takkaatitti. Wallahi dhiira wallahi dhiira dhiira. Saahiba kiyya. Saahiba kiyya saahiba kiyya. Taatus obboleettii tiyya qaalii jee malee. Lakki dhiira na harkaa kiyya wanna harkaa dha'e. Guyyuu salmaasitti himaa. Doktora kiyya jechutti na harkaa wal dha'e dhiiraayyuu inni shamara. Eessi harka wallee hin deebi akeeka dubanaa. Ayyaash. Amma haa. Ayyee. Makiinaa gua harree bakka boorsaa san deeme. Boorsaa shaantaa qabadhee deemu jira shaantaa elloon makee isin Addis Ababatti maal Dubaayii fudhattanii mucaa. Ayyee. Innaa amma mitichi. Haa jennee dhuguudha inni boorsaa dhabe. Irra namni ishaaraa godheeti bakka boorsaa san sana namatti seeneera achi. Innaa Ayyee. achi amma isiin ara dawwaltii afaan arabaatiin achiin deemaas deemate kana afaan arabaan beeku. Inni malee shaantaa dhiisa jeetiin rakkadhee. Innaa gurbaan tokko ni bareeda jee araba. Haa kabaju. Gosti fadheetti irraa baate. Ayyee. Wallahi isin inni mollaan. Wallaahi midumaa ishiitti toleera jechuun ati yeroo jalqabaa agartee nama adii waan ta'eef si bareeda. Ah, dhuga. Hayyee dumaa ishii. Nutti Ani kun. dhugaan dubbadha beekta. Hayyee hayyee. Hayyee. Faranjiidha ammas. Arabaa. Faranjii. Sanyii sirraa jijjiiraa usa. Ayyee ayyee. Ayyee. Amma waan waliin jetta hin himu. Wallaahi. Laa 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 bira kuti jedhe ash. Hayy. Amma achi gurbaas na yaamee maal feetan jee beekta. Afaan kamiin? Afaan kamiin? Kana oofte. Tikeetiin itti kanneen shaantaa jeetiin tikeetii itti kanna. Shaantaa jettee afaan Oromootiin. Yaa shaantaa afaan arabaatiin shaantaa jedhanii. Ayyee. Gurbaa isaa hin jalaa haree ganaa. Ati. Ee Ayyee. hin bareede jee isaan jalaa. Hin himu hin himu. Waan ajandaa kana barbaaddan malee jaalala tiyya hin qabdan. Dumaashi maal xaalaan Xaabiyaa mudannoo hara. Mudannoodha. Kolfu jirraami hay duma hin boonna. Himi fitiree. Amma achi hoggaan jala bu'ee. Itti jenna hin deemu suma achi jireenya numaan deema. Isaan. Akkami afaan kamiin jettee lubbee walaa gabe. La amma akkana wajji wallahi hin bareedu jaan bira akka deemu jiraame akkana bakka san akkanatti dubbisee akkana jeen wajji aanaan jeen. Ayyee. Wallahi namaa wajji waliin gala indaa'uun araba dhiisiiti Soomaaliyaa garteemi walbaa ji'a takkatti nan afaan Soomaalee kaniin hin baratin ji'a takkatti jechuudha. Waliin galee ani jiraadhe mana keessa kan namni meeqa eega mana dalagaa sene ari'an ani namni arafaadha. Qubannaaf gala beekta. Haya. Karaa kabaju. Deema dhageetti deema raayiboo yaada deema Walaa kabaju. Dumaashi walaa kabaju. Okay, booda si wajjin deemee yaa. Dubbii nu geesse ka dumaashi maal nu taphatasa? Amma deemee afaan akka jee gaafate Arafaatti of eeggumee jeen fiizaa fidi jaan na fakkaate. Akkasitti fuudhee shantaan hojii fuudhee jechuun is dubbisee akkasitti qote. Amma silaan beekee silkii isaa fudhachuun qaba. Inni bareedaa bar silaa shanti sira shanyi nama naa qayyara akkasii. Faranjiidha moo Araba? Faranjiidha. Naannoo Araban jaaladhu ana faranjiin jaaladha. Faranjii Araba adda beektaa ta'an? Ano. Faranjii Araba adda beektaa? Beeno lalee. Bara kana barsiisanii na barsiisanii namni na barsiisan. Hin baru ani biyya Arabaa keessa amma amma takkee waan ta'e. Maaltota kana of jalaa balleessita gaati ati kan deemte jijjiiramaa fi miti. Walaa qaben. Jijjiiramninis jaalallinis wal keessa ni ta'a. Akkuma jaalallee kan ta'e duuba kaayatee ani miidiyaa irratti ajandaa na godhattee dalagachuu jirtu kana. Walaa dhageen. Ani nama akkasiis miti sii galee amma kun nagarii keessan seenu jedhi qalliin qalliidha. Already atis alaamaa qabda anis alaamaa qaba anis nama dalagaa. Alaamaan hin jirtu. Atis nama dalagaa qaba. Karoorri waan Dalagaa siimuu fatiin lubbuyyee jeen dalagu lubbuyyeen fatiin gadi. Kanaafuu alaamaa qabdaati karoora qabda sii galee karaa itti walii gallu jira karaa itti waliin gallee jira. Na dhageessaa? Kanarratti waan isin jechuu barbaade nagaan oolte haati. Nagaan oole. Jecha lamuu akkasii akkasii sanniin itti deebitee jennaan haga macarrashaati. Rakkoo anaafati. Walaa diimaa janaa janaa adii faana deemaa gurraacha maalii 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 atamma fokasiin kee. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Tana laal gartee? Fayyaan tiyya jirtuun jee baran. Fayyaan tee amma tan si baastu jaalala jinni jaankaa boollaa seenu mina abbaatu mina maal si godhu akka siin godhu. Kanaafuu ammatti ati ka qabuu qabdu. Konnekshiin keenya konnekshiinii dalagaa konnekshiinii jijjiirama. Digalee. Obboleewwaniif obboleettiif obboleessa waliin dalaganii waliin jijjiiraman san waliin jedhamuu barbaanna malee nuti amma maaltu xaabiyaa san keessa nu galche xaabiyaa hin dalanne xaabiyaa sirrii hin dalanne yeroo hunda rakkoo malee. Kana waan ta'eef obbolummaan wanna hunda caalti jabduudha. Jijjiirama immoo waliin jirra. Kaan immootu wali oofuun kan torbaan takkaati jaalalli zamana kanaa. Torbaan takka waliin booyan waliif booyan achi booda wal jibban. Namni jaalalaan walitti dhufe gargar yeroo bahu jibbaan akkasii hin jiru sii galee. Nama tokko walitti yoo dhufne anaafati wal miinee onnee wal cabsinee garaa keenya wal cabsinee walitti rifannee gargar deemna. Osoo dura immoo nagaa waliin haasofnee waliin taphannee nagaa akkam waliin jennee wal bira kunnee dheeraa deemuu dandeenya. Ilmoo ilmoo teetiitu nagaan hin jira. Nama nagaraa kiyya qulqulluudha waan rabbii kiyya kadhate irraan dhabu. Maal egaa maal balleessi ani amma maaliin sitti haasa'a akkam godhi naan jetta? Jeen wayii balleessite hin jedhu. Kun amala Oromooti. Amala Oromoo qabdu siin hoggaa jiru. Akka keetii kana. Akka keetii gisee siin jedhu. Ati murtii dabarsaarta Muhammad teessoo gubbaa teettee haala kanaan. Dumaashi maal akkana haasa'uun teessoo gubbaa Firdi beetii na fakkaatu jira. Xaabiyaan kana Abbaa langaa hojjetamu. Firdi beetii waan jirtu na fakkaatu jira. Inni ati qabdu bareedaa kiyya nama siin jaalatu jettee nama siin jaalanne jala raafaa. Waan biraatii miti. Nuti keessatti nama ofii jaalatu osoo hin ta'in nama ofii si jaalatu fudhatu. Nama ofii na jaalatu nama ofii na Nama ifii jaalatu osoo hin ta'in nama ati hin jaalanne nama inni si jaalatu. Kana oofti. Nama ati hin jaalanne. Inni si jaalatu. Maal jechuudha? Nama ani hin jaalanne kan inni na jaalatu. No, si galchuu fakkeenyaaf amma nama ofii hin jaalanne kan ifii si jaalatu. Sababni isaa hoo? Maraxaa nuti hundee keessatti. Maal Sababni isaa hoo? Sababni hoo maal? Sabab. Sirri sababni na gaafachuun keessan bareedaa akkas na jee na gaafachuun keessan. Ayyee hoo. Nama tokko yoo jaalattee Indaa'u si jibbuu miti akka fedhe yoo inni si godhe waan isa jaalattuuf irraa fagaachuu hin dandeessu. Onneen isa malee onneen isa jibbuu hin qabdu. Jirti jireenya kee fuulduraaf kabajjee kabakkattee hin jiraanne. Isa waan ta'eef nama ofii jaalatu osoo hin ta'in nama ati hin jaalanne kan inni si jaalatu. Bultii teetiif kee jireenya kee guutuu. Okkoo anamma ana. Shaakala jirtan. Ha? Atama Wallahi Mee dhaggeeffadhu. Dumaash bakka kana dubbiin tun akka. Dumaash Atama matti jaalattami? Namni wayii dhufee sodoma si jaalate. Hin jaalattaa isa dhiiftee? Wallaahi laazim irzaa'ii lubbuu na keessaa san fuudhu yoo taate malee ani waa'ee kana jaalalaa dhiphatee malee dhiira biraa deemee taqabbale jee yaasu. Hayyee, fakkeenyaaf inni illee nama akkasii yoo qabaate akkam gootu? Inni moo? Fakkeenyaaf amma ati Fatii jaalatta. Namni dhiirri biraa osoo duuban dhufee si jaalate. Fatiin Nama kana bareedina, namni amma bareedina jaami, wallaahi laazim bareedina isaan jaalata. Namummaa isaa jaalate malee. Jajjamara inni maal bareeda iyyuma? Yaa. Kan isarra bareedu dhibbaa jira. Namummaadha malee bareedinni. Dhagaa gaafii xaabiyaan kalakkale. Namummallee waan biraa osoo hin ta'in just waan barbaadu irraa. Mee dhaggeeffadhu waan Waan si inni jedhamu. naa ta'u ani jaarsi kan qonci qultu sanuu siin ta'u. Dhugaa Rabbi. Okay. Kana irratti isa jaaladhe malee nagee wanti ijoof hin jiru. Gudii qabatee rakkee. Wallahi fatii jechuun ol ka'ee hojii ol kaa taajii hoggattaa waan just jiruu kiyya keessatti bakka. Wallahi garuu fatii wallahi nama ofii jaalatu osoo hin ta'in nama ofii si jaalatu. Bultii keetitti illee jiruu kee keessatti illee mana ta'u. Baratan afaan Oromoo baratan Nama afaan ati hin jaalanne, nama onneensaa, nama ifii si jaalatu yookaan jaalattu saniitu bakka hin jiraami. Guutaa guddoo sii qaba si guuteeffadha. Wallahi laazim. Hakim jedhee mee ombarii kanallee sirriitti zorsisuu jirtaa lubbuyee. Xaabiyaallee hin kalaakalin. Xaabiyaa Wanni kalaakalaa. kun yoo akkas isaa zayitan dalaga, zayitiin hin goggogaa, booda rakkoodha, borin dhaabata akkatti hin suuru waan ta'eef xiqqoo lash irra. Dhuguma an amma kan namni meeqa na jaalatuun dhiisee fatuma jaaladha. Maaliif jaalatti fala goitan? Maayii kan itti jiru bira jiru hin wallaalu. Maal mammaakasii takka yaadadhe. Wallaahi. Lubbuyyee. Maaliif wallahi dhugaa Rabbii ajaa'iba, Rabbiin kun bar Rabbiin jabaa bar. Maaliif fayyaddu yoo ta'e, ajaa'iba, yeroo hedduu nama tokko gisee jaalattu afaan osoo hin ta'in onnee kanaa si jaalata. Onneen siif inee maramtu garuu nama tokko just hin jiraami. Amma xaabiyaa qayyartaame rakkoodha amma. Walaa qaban. Keekii garaa kuuftee amma. Ammoo keekii. Lubbee. Wallaahi. Si kabajaan hin beektan. Si Jaalalli kabajaan. kennaa Rabbiiti. Kennaa Rabbii gisee siin jedhu. Si kabajaan. Kennaa Rabbii tana yoo itti boonte Rabbiin waan takka seexanee Waaqni hakiin jedhe dhageessee lubbee kakalee. Waan takka Rabbiin kennaadha, jaalatti kennaa Rabbiiti, badhaasa Rabbiiti. Sii kennee yoo itti boonte booddee kam taata? Booddee orofa taata, orofa. Orofa. Erginni lubbee Lubbuyyee yeroo hunda jijjiiramaati mee ani amma liqaa sirra barbaada, dalagi mee, dalagi mee. Birrii deebisi. Birrii liqaa sirra barbaada, dalagi. Osuma fiqiriin jiru. Qirqir gootee nama hambifti fiqiriin gogduu akkuma tuu jette. Ani amma beeksise. Maraa habse hidhadhee. Lubbuyyee. Hundi deebisi. Giseen akka tokko laalu maal na fakkaata beektaa? Si dabalee billaa aleekum maal taate san? Laa jechaaf jedhaan. Giseen akka tokko laalu maal na fakkaata beektaa adeemsifatee kun? Wallahi Rabbi si dabarse, maashaallah, eebba qabda akkam. Si dabarse fataa achi jirta, amma Dubaay jirta barfataa jette, maashaallah. Haa Dumaashi. Dumaashi naan hin jeen. Asi Dumaashi jettanii ija lafoobaa gisee faaxoo achi bira dheeyxan. Dachee obboleetii obboleetii. Akkana Rabbiin hin jaalatu ta'a. Jedhini Dumaashi hin jedhini wallaahi walaa qabani. Dumaashi jechuun Hola. jechuun bar isatu si jaalata beektaa sitti namu si naaf. Kana xaabiyaan kana kan hin Akka yoo inni jaalatu. na jaalate hin jaaladhu. Dhugaa Rabbii dubbachuu. Wayi waan argamnee Oromoo. Wayi waa rakkannee Oromoo sagalee Oromoo sagalee. Laa ilaa azim anummaan bashoon tuffatii hin jaaladhu. keessaa. Kasongo yeeyi. Kasoo. Maaliif ka jettoo ta'e bareedaa na tuffatu fa fokkotaa na kabaju jaalala na kabaju. Wallaahi ani sin tuffadhu si kabaja. Ol ka'u mee ol ka'u. Maaf ol kaata? Ol ka'u kabajaa. Kamaali? Kabajaa shamaraa. Kabajaa intala shamaraa. Faara deemati kabajaa nama juujaasa fi kabajee bulaa maali? Maa kabajaa intala shamaraa ta Oromoo ta Oromummaa ta obbolummaa. Oromoo obboleessaan Oromoo Oromoo jirutee jiraata jirutii yaa jiraata. Namummaa ta obbolummaa ta obbolummaa. She is my sister, my lovely. Galatoo obbolummaa maqaan dhahin fatii haara just በቃ obbolummaa jenni jaanka እንደዛ አዋሊ ነው። Jaalala maali jennu ree jaalala Oromummaa. Okay. Maqaa jaalalaa nama na bira dhooftu. Jaalalli haa hafu ishee maal jenna akkamii ibsina ree tokkummaa. Jiruu ta'e jiruu nagaa jiraadhu bareedaadha. Atis jiruu nagaa jiraadhu kabaja siif kenna. Sii keessa. Maal jedhu? Sii keessa. Wayi wayi fidadha. Teessoo sun uumame kan jedhu. Qaruu qaraa teessoo ተወዛዋዥ argatte. Teessoon sila. እናንተ warra Dubaay irraa fayyadamaa dhaqaati ishee amma dalagaadhaaf torban takka booda ni baati. Walaa kabayu. Walaa kabayu. Kaas. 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 Qoqqoo tana kaas. Qoqqoo tana kaas. Wallahi dumaa ishee nama aarsita akkamiin dhungata. Walaa kabayu. Eh. Waan fokkuu tana darbi dha. Qoqqoo. Fageessi qoqqoo achi. Isa akkam gootee Yaa Rabbi yaa Rabbi jaarsa riskii takkana jaarsa. Kai. Lafa kai. Takka kan dubbadha takka. Lafa kai. Eh. Maa Qoqqoo lafa kai. Walaa kabayu. Incufaadha incufaadha lubbuyyee incufaadha. Ishi dhiise. Hinaafa. Hinaafa. Ati bar Tigreedha Oromoo miti. Maa. Tigreedha wallahi nagee waan Oromoo tokkicha sabboona warra Arsii jetta malee. Dhiiga Oromoo tokko. Leesh maaliif? Ha? Eh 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 walaa qaban lubbuyyee. Bofa dachii jalaa. Maaliif jette? Na jaalatte jechuun jala. Bofa dachii jalaa ni beektaa? Hin beeku. Maaf naan jette mee? Akkanumaan maqaa Oromoo nyaatta malee. Maal balleessi? A'a. Walaa qaban. Ittiin haasawaa jiru akka jedhe waan biraa yaadne godha. Dubbadhu maaliif akkas naan jette? Karaa dis qabadhu hin dhabe. Dhiisi waan akkasii maxxansiin ofitti hin qabin qoqqoosan. Nyaata keekii dhiisi kan keekii lafa fixxeera. Ganama yookaan namni nama taasisu keessummaa guyyaa takkaan keekii mee. Maal taate? Maal agartu? Walaa kabajaa obdi. Jechuun VIP dha gilaasii kophee qabdii jette. Walaa kabajuu. Wayi isin garsiisuu yaada dhiifama. Duuda isin garagaleemi naaf qalchaa. Jechuun si lamaan bira galtee dhaaba akkas taate. Friendii wayii sitoota naa kanne wallahi Dubaayitti. Eenyu? Mariin inni bira. Nama sitoota wayii sii kanne naati. Follow naa deebisi naan jee beekta. Teessuma kuutee deemtee. Guyyaa kana guutuu manni Kana fa'a. Kana fa'aa isa eenyu sii fide kana? Kana sii kennani? Jaalalti dandeeffannaan akka buufii tanaan naga isaa dhootitee jirti duraan hanga qoonnee na itteessite beekaa. Dhoosi qabi miti. Dhoosuu abba takka. Dhoosi abba takka. A'a namni rafeera. Deema dhoosi dhoosi dhoosi. Namni rafeera. Deem dhagani. Dhoosi walla dhoosi. Baraa qaban. Guyyaa balleessitee abdii. Takka dhoosuusi. Abdii taa'i. Wallahi dhoosi. Ana masuu. Dhoosuusi. Qoy firaachi qabaash. Haa dhoosti keessumaa adda jirti dhiisi. Yoo barbaaddan haa dhoosti bashiiti bara. Dhoosi ati. Takka dhoosi kaara osoo addaan baasachuu bartaas dhiisi ati maxxaasu. Lubbiyee Fuulatti lubbiyee. na daa haa obboleessa. Hey, kai. Lafa kai. Sila gisee na ajajju kana. Lafa kai bubu. Tokko haa dhoostu wallahi gammachuudha tokko haa dhoostu. Dhugaas takka dhugaas dhumaashii. Takka dhugaas. Lubbuun inni isaa. Dhiisi amma kophaatti Takka dhugaas rakkoo kan. Haala baatee. Amma takka maal qaba? Ish lubbuu hin jeessa. Takkatti qofa dhugaas. Ati Haa. kan dhokaasu. Eeshi akkuma sitti tole. Ayyoo bakka takkatti qofa yalla. Wallaahi bufuutti ani irra tarra. Sodaattee. Walla kiyya daraasaa. Aboon ay kana nu shibuuti yoo dhaate kana finya sodaattaa tokko su. Waan shukutii jennaa wayii siime. Serious wallahi wayii sitti maal jee. Matiitti sii badhaan jee wallahi laazim. Sila malee daansaka cinaan jee matiitti sii badha jennaan. Makiinaa qorra gubboon itti yaa'u jiru sana abdii shukutii na nyaachifate. Haa? Shukutii na nyaachifate. Maal? Abdii. Abdii shukutii na nyaachifate. Kana oofta kun xaabiyaa kana qalte tan usii dhooset. Takka. Lama. Wallahi sodaadhe. Nama jaale. Nyabbaa yaada qaba. Gammachuu keetiif ati wanni dhoosta jechaati fiichaa dhoosta lubbiyee. Guyyaa Takkatti dhoosi dhuma ishee naarsin ka hayi. Guyyaa gammachuu rookeettii dhoosan jennaan ati fiinyaa dhoosta. Hayi. Fiinyaa dhoosu irratti aancaa uuzu. Dhoosi. Ara hin jiru. Wallahi sodaattee akkam. Hin sodaatte hin dhoosta. Wallahi sodaadhu ani ijoollee harargeeti bara. Kanadii sirreessaa soo sodaadhu. Haa dhoosi gaa. Congra, congra, congra. Laal. Nama hirribaa kaasti. Nama kaanu dhiisi. Dalagaa abdiiti laal. Dalagaa abdiiti. Ana dhoosi. Dalagaa abdiiti. Mariyaam. Haa dhuftu Mariyaam ree. Dalagaa abdiiti. Wallahi Waan biraati. anaa miti keekii fudhattee. Dalagaa. Dalagaa abdii maali akka feetata? Hirribaa nama kaasti. Anatu beekaa icciitii ajjaa. Buufii wanta maa gootaa jaaniin na ibsanii fi miti. Wanta kana maa dhooftaa jaaniin kanaaf miti keekii fudhattee jiru. Sila mucaa warra magaalaatti maal taatan isin? Rafeera. Machi rafeera. Nama rafe. Laay walaa qaban. Walaa qaban. Walaa qaban lubbee. Hey. Hey. Sikas. Dumaa ishee dhiisi gaa. An ajaa'iba natti ta'u serious jettee gisee naan loltu kan ajaa'iba natti ta'an. Ati miira namaa eegalee dumaa ishee. Ni aara. Haa sanii miti. Ara ani ni naqafadhaa qafadhee Hey, bulaa. hey, hey, lubbiyyee walaa qaban. An gamta kaneena mee abdii. Oo. Kaay lafa. Guys giseen an Somaalee jiru giseen ni ashaangultee kana qafadhe. Kaay lafa. Kaay. Wallaahi laazim. Kaay lafa. Kaay lafa. Miira keessa gala beektaa. Hey. Walaa qaban. Assalaamu alaikum. Qoy, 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 ka'e dumaashi lafa ka'e nu qaayisine boo. Darbi waan tana chattini naaf kiyya. Way isin mudii qabatan. Salaamu alaikum. Muudii maali jechuun ati akkami akkim galabattee dhungatta dhugaa nuna aara jechuun isaa miti, dhiisi lafa ka'ee. Dhiise ishiyaa. Dhiise. Manni sirriitti dhahamu. Dhume wanni jedhu mana. Keekiin afaan jiru. Walaa qaban. Dubbii karaa hooyii keessaa taa'ee Dubaay akka nama furdisaa arbii sun. Ruuza nyaattu. Ish masaa kiyya balleessi walaa qaban. Wallahi ati shape kana amma modeela ta'uu deemtaa yoo amma keekii fi juusiin garaa guutte inshaallah garuu sochoota. Ooy. Ee. Ee, qoy, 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 duma. Dhiise, dhiise, dhiise. Dhiise. Fati. Lubbiyee. Wayyee. Lubbu bishaanii. Ayee, bakka nama adeemu. Yella, yella, eegaltana hojii keessa. Feetanii. Ee, rafuu feena mee harakaa nutti hin godhini. Obboleessi. Rakkoo feetan isin raffashuu. Ee. ከዛ Qoy, dumaashi xiyyaara keessatti waa nyaatte? Hin dagadhe hin gaafanne. Wallahi nyaanne. Maa? Ajjeeste. Nyaanni hin jiru? Way xayyaara jennaan gurbaa xayyaara keessaa kana wayin olii gad deemu sana eenyuma nama bareeda. Guys, xayyaara sanii dhufte moo? Natti ajee. Abdii. Maa sobda, xiyyaara keessa dhiirri hin jiru. Dhala kazzaab. Wayi. Wait. Wallahi Arab ishii moo Arabuma biratti hafte. Guys. Maal rambuun xiqqoo. Hii maal jedhini. Haanattu. Shifeera gaatte, shifeera ka xiyyaara. Siin anuma inaafsisu wanti. Shufeera laalle. Yoon kijibe malee shufeera laalle. Gaddaati yoo. Raddaati yoo. Hin bareedaa. Karaa addaatti akkasii maal ijaa shufeera. Raddaati xiyyaara on agarreessa. Diimaa sana. Raddaatiin agarree. Addaatti harkee. Akkoo isa jedhaa. Oguu akkana waan ta'e akkana ol gadeemu. Akkanumatti taa'ee sisan mitaamaa miira keessa galtanumaa hin tana Oromoo. Ishee keessaaf. Okay. Afaan malee haasaa. Mataansaa shape isaa. Shape isaa. Nyaata siin finne, nyaata nyaanne, nyaata siin finne, waan shaayii faa nyaata faa. Wallaahi ajii foon kee waan ta'e nyaanne. Siin finne, ati nyaatu baattulle maa Bishaan nyaata? dhugne. Maa? Maaliif beekna sila nyaanni ni jira maarree meexoo. Hoo asaan isaa kana bira. Nyaanni nuun jiruyyuu. Waan takka. Ee, xiyyaara kam yaabbatta? Itoophiyaa yaabbatta immoo kabiraati. Walaa qaba nyabdii jirullee. Kan oofta. Maa nyaanni jira ree, akkamitti hin jiru? Dhugaa rabbi ni jira, waan ta'e dhiiftee raftee waan Ati taate. giseen akkana fuula kan sassaara ladamee yaadata beekta. Wallaahi kan Somaalee takkaa yaadata. Maa? Yaada jirti. Ee, qoy, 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 qoy. Dhiise, dhiise, lubbuu kiyyaa lubbuyyee lubbuyyee. Mee. Raftee rafuun waqti xiyyaara keessa nyaanni hin jira, akkamitti hin jira nyaanni? Nyaa irra raftee jira. Hin raftee? Eenyu? Ati raftee? Sila maal guddi morkan. Ka shaarjaan qabu jedhan. Wallahi. Hausmiti gura deema sanisitti. Wallahi. Biyya morkan sila. Eh? Biyya morkan. Guyyaa halkanii wallaan irraa ani caamseen na caamseen na haguuge yaadni. Ala wayii deebi ilaali kottu. Guyyaa halkanii wallaan irraa ani caamseen na caamseen na haguuge yaadni. Rafi ka'iiti. Immaan nu salaati khalaas. Salaati duma. Salaati eegaluu qabda. Salaati eegaluu qabda. Astaghfirullah, astaghfirullah, wallahi. Eh? Waan taate. Option keessa. Waa ta'u. Maali? Ee. Wallahi dhugama dhugama hin jirre subhaan maa si. Shaarjaa santu. Shaarjaa santu ijoollee madaamii itti guuranii miti koonnaa dhuggumanii waan kan inni minaaminaa xumboo marachi guuran sanii ibsan. Wallahi. Rabbi wallahi laazim inni naan baane. Salaata kalee gartee si beeku. Ani immoo wallahi na laale haa torbaan ta'e ani jechuun bar dhugaa Rabbi dubbachuu qulqulluu bara. Ajaa'iba, namni yoo hanga fedhe salaate, wallahi guyyaa torbaan ta'e kan mana na laale, wallahi torbaan ta'e salaannaa sudni xiyyaa kana naa ba'a. Lafatti firiidha kan. Hirribu keessa keeti isaan jeen hudduu samii dhaabdee fi miti ishee. Kireemii. Gireemi qaba. Kamaani. Musaa na bu'aa jira. Wallahi. Wallahi. Hirrifna kalaas maal nyaanne, bishaan dhugi, bishaan dhugi, maal nyaanne. Sila bishaan sila. Keessa bareedaa kiyya sii galee. Dubbii. Daabee uffata. Boru hojii qabnaa. Deemaa dalagaa gaa. Dameeloo. Deema dalagadhaa. Dameeloo. Boonuun dubbii illee. Boonni kiyyatti malukku wallahi naannoo dumaashii. Semi. Goal 1-1. Mariyamoo. Mariyamoo isa jirti. Mee nama yaame boo. Qoyaa dhufte. لا لا biraa. Maa? Walaa fi. Koo ati kantiibaa barra dalagaa kanaa fi manaajarri si'ii miiree kan deemteef saniifi bara impoortii ispoortii kaallee kan nu ergu abdiillee kan erguu fi kaa si'isii galee qirincaafi waan kanneen gama Qirincaafi miidiyaatiin. jechuun maal isa? Qirincaafi jechaan afaan Oromoo.